Yaadamni misooma kooriidarii manneetii dhadhaban, caccabanii fi baaxiin isaanii gurraacha'an gara manneetii ammayyaa'aatti akka jijjiiraman kan taasisedha. Yaadamni misooma kooriidarii. Magaalaan Aggaaroos magaalota akkuma biyya keenyaa magaalaa dhadhabaa, caccabanii fi magaalaa miidhagina addaa kan hin qabne ture. Yeroo ammaa kana hojii misooma kooriidarii kanaan manneetii kana guutummaa guutuutti akka jijjiiramanii fi magaalota biyya keenyaa cinaa magaalaa miidhagduu fi qaroominaan beekamtu akka taatuuf hojiin hojjetamee abdii guddaa kan namatti horudha. Kuni Assalaamu alaikum, asham jennaa, baga nagaan dhuftan biyya bunaa, biyya bunaa, biyya bunaa. Aanaa cabsu, aanaa nyaatu jennee, nooruu, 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 harka fuune, harka fuune, harka fuune. Aanaa cabsu, aanaa nyaatu jennee, nooruu, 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 harka fuune, harka fuune, harka fuune. Manni kan Rabbiitii jamaa, jamaa, jamaa. Mee kottaa oluma seenaa, jamaa, jamaa, waan jiru.